Duungoo Sabaa Taate. Duungoo Sabaa Taate agartuu ummataa dukkana nuuf ibsaa ofii kee gubataa. Baqxee bishaan taatee nuuf oolte galata jireenya kee dhiiftee saba keef jiraata. Haqarratti duute dhugaadhaaf falmataa namni akka keetii deebi'ee dhalata. Ani hin agarre hin qabdu fakkaata urjiidha moo adusiin jedhu addeessa goota gootummaan isaa hin qabne fakkeessa. Ilma nama maraa acaaluu hundeessa oolmaan kan kee guddaa eenyuun si qixxeessa. Hanga lubbuun jirru hin baatu nu keessa siidaasiif ijaarree onnee keessa teessa. Tasallee si dhabu obsaan of jabeessa dhaloonni haa baru seenaa kee barreessa. Acee koo maal taatee jiruudhaan si dhabnee osoo maatiif firatti nagaan dhaammanne eenyutti nu dhiiftee deemte si abdanne sabni kan kee har'as hara hin galfanne si obsuun dandeenye garaa uf dadhabne maaliif filatte ree bakka deebii hin qabne firaaf diina keenyas sirratti hubanne onneen nu madoofte yaaddoodhaan gubanne sabaaf wareegamtee lubbuu qaalii dhabne. Ati duraa leenca rabbitu siif guute haala kamiin ati harka diinaa buute seenaaf aartii keellee beetta bareechite kaayyoo sirrii irratti falmachaatiin duute lubbuun gootaa biliqa seenaa galmeessite eebbisaaf usmaayyoo daadhii kee argite warra dhugaaf du'ee dachii liqimsite wanta keessa jirru itti himtee laata kan amaanaa nyaate kan du'ee hanqata. Diinni yoomuu diinaa rafeenuuf hin bulle bakka nun fayyine nu iddan ammallee diinni of ijaaree bobatti nu galee biyya tufaa munaa dirqiidhaan nu dhaalee hiree keenya muree murteessuu eegalee finfinnee ati kalee lubbuutti wareeddee lafuma awwaalaatuu achirratti dhabdee dhugaan kan kee baddee hamileen nu cabdee sabni kan kee dhoohee yaa'ee bakka hundaa sirnaan si geggeessuuf kabajaan kee guddaa dukkanan nu bu'ee naasuudhaan uf dhabnee warra kulfaa taanee of ta'uu dadhabnee ati hobbaafatte nu jiruun salphanne mana galleen teenyu harka mammarannee du'a lamaa miti du'a sadi duute Oromoon ni baafti gumaa kan kee huute. Keessa namaan beettu keessa qabdeen namaa laatti jetteetiin mammaatte ni beetta dhugatti kan keessa kee hin beeyne duubaan si waraanee osoo ati jettuun araakkiiloof situ aanee jetteetiin seensifte bakka isaan hin yaanne galanni kee gadoo ta'eetiin sin nyaanne dhugaa kee awwaaluuf asiifachi kaatu gumaa kee ni baafna kijibaan kakatu ati duutee diinni dachiirra hin jiraatu. Maasangama lafan baatu talbaa facaafata taati tokko du'ee tokko nyaatu wal gaggalaafata taati. Gumaan acee baatee biyyi nagaa taati nafxanyaa fi gantuun biyya keessaa baati. Yoo du'e maal qaba ambiyyoon siilessu jiraachuudhaaf jedhee seenaa koon xureessu waan gaarii hojjettu seenatu si faarsa dhugaa rirmi nyaatu dhugaa maaliif dabsa jettee dhugaa himtee waan diina dhamaasaa warra harreen dhufe farda irraa buusa fardi abbaa qabamee abbaaf deebisa dabeessatu seenaa abbaa isaa jallisa nan hima akkamiin callisa. Jettee dhugaa himtee seente garaa dachii gumaan baasa nafee nutti kaasa machiin nafxanyaa uf keessaa ni baaf namaa achi nama nu ajjeesu hin jiraannu wajjin. Biyya dhiigaan surphinee lafeedhaan ijaarree kan ciccinee lolluuf diinni akka nu nyaarre kan gaafa adawaa kan gaafa maqalee hunduu ni yaadata seenaa guyyaa kalee. Haacetu nuuf hime tolcheetiin geerraree dhugaa diinni dhossu sabni sarraa bare. Jechoota galaanaa walitti waraabee diinaaf fira isaa miila takkaan dhaabee hayyuu keessaaf alaaf tokkummaa lallabee raajii inni hojjete diinatu ajabe akka galma gahu wanti inni yaade geerarsaan nuuf himee jechoota barbaade sabatu gammade diinatu maraate gaafas inni lubbuu isaa saba isaatiif laate hayyuu qaroo sabaa kan dirqiin gaqqabde guyyaa si dhabnerraa onneen teenna cabde. Rakkoo saba keetii aartiidhaan argitee quuqaa saba keetii geerarsaan ibsitee harka diinaa keessaa nu baafte danqitee dachiin Oromiyaa sinuu biqilchite maaf si baachuu diddee kichuu liqimsitee qaroo ija keenyaa nurratti dhaamsitee dhugaa kee ni baafna dhiiga nuuf jissite atis ni jiraatta nu keessaan margite. Acee koo
Acee gaafa rakkoo, acee gaafa goraa, acee gaafa morkaa, acee gaafa tolaa, acee gaafa xiiqii, acee gaafa lolaa. Eenyutu si ugga, eenyutu si nyaara, onnee keetu guutu mudhiin kee sinnaara. Gadheetu si nyaate lafa daguutitti, atin duune yoomuu hanga an beekutti. Si ajjeesan malee kaayyoon kan keen du'u, seenaan keen jiraata yoomuu nurraan gu'u. Dhaloota boruutu waarraa barata, goonni akka keetii kumaan nuuf dhalata. Ati goota jaba kan saba isaan ganne, sanyii Taaddee Birruu jagna jabaa dhabne. Maal qaba aacee koo takka boollaa baate, osoo nutti himtee bineensa si nyaate. Dhiiga kee jiksani dhiigni koo haa jigu, nafxanyaan si nyaatee anaa wajjin fiigu. Biyya keenyaa yaafnee Itoophiyaa diigu, Oromiyaa ijaarree Oromoodhaaf dhiigu. Nafxanyaa kaleessa nu kadhachuuf dhuftee, biyyi itti tollaan nu keessatti haftee, har'a nurroo rifti abbaa biyyaa taate, kan kadhaadhaaf dhufte laga meeqa ceete. Bulguu nutti gale takka takkaa yaafna, goojja middachaafnee naga'aan jiraanna. Mootummaan nafxanyaa garaa jala galee, sirna dur deebisuuf leellisu waan kalee. Jabaa keenya hidhaa kaan ammoo ajjeesaa, mirga keenya dhiibaa haqa keenya dabsaa, kijibaan fakkeessaa hamilee nu cabsaa, reeffa boollaa baasaa ekeraan nu bulchaa. Aanoleef calanqoon akkamittan obsaa, erga nu didanii ka'een itti cabsaa. Kaayyoon abiyyiitiif mililik tokkocha, Oromoon sidduulee ammaa si fonqolcha, inni haqa eegu haa murteessu gochaan. Jaalalaan nu bittee nama hunda mootee, duuti hamtuun dhuftee maa gargar nu foote. Kaayyoo ati duuteef nuti galmaan geenna, dhiiga kee jiksanii nu akkamiin teenna. Waan takka yaadini maatiif ilmaan keetii, Oromoon ni jirti hin shakkii waa taati. Daandii ati saatte qabatteetii yaati, garbummaan jiraachuuf hin uumamne nuti. Biiftuun bilisummaa dhiiga keetiin baati, jeennataan gammadinaaf jiraadhu ati. Hawwiin kee dhugoomee Oromiyaan ni mooti. Barreessaa fi walaleessaan ana Kadir Shibirreedha. Galatooma.